Ashama ashama wayya ijoollee har'a. Ashama ashama wayya ijoollee har'a. Kunotti geessaanii eebbite isaan har'a. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara. Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara. Baga eebbifamtan tan teenya ijoolleeni. Dargaggoon keenyaa fi dhiira dubartiini. Isiniif gammanne guddaanis gammanne xiqqaanis gammanne eebba teessan dhufne darajaa gurguddaa isiniif hawwiine darajaa gurguddaa isiniif hawwiine. Duruu eebbaa qabdan tan manguddoo teenya tan abbootii teenya tan hawwotii teenya tanas dabalataan barnoonninis keenya tanas dabalataan barnoonninis keenya. Tolchee babbaareechee alaa fi maanaani barnoota baarattee bakka gaggaayuuni kunooni eebbiifnaa murnuma murnaani guyyuma guyyaani ganduma gandaani ispiidii ammaatiin ittuma fufnaani ammatti dhaqqabnaa ganda kaanii kaanii ammatti dhaqqabnaa murna kaanii kaanii. Walumatti dhaabnee ayyaanatti boofna eebba ijoollee teenyaa hundatti argamna isiniif gammanna hamiletti goona boruu ilmaan keenya arruma tolfanna boruu ilmaan keenya arruma jaarranna. Barnoota baarachuu ijoollummaan eegaltan rakkoo meeqaan taamii irratti dhandhamtan gaara meeqaa baatan laga meeqaa buutan rooba caamaa keessaa barnootatti deemtan dandeettii rabbiitiin kunoo arraan geessan dandeettii rabbiitiin kunoo arraan geessan. Rabbiitu laaffisee dandeettiin taaniisa meeqa kuufee hafee hedduun obboleessa bu'aa bahii meeqaa si dabarsee keessa rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa rabbi si laaffisee kunoo asiin geessa. Ijoollummaarraa kaatee dabtara fudhatte rooba caamaa keessa barnootatti deemte rakkoo fi rakkisaa meeqaan tamoobsite firiitti harkatte bakka gahan geesse galanni kan rabbii kunoo eebbifamte galanni kan rabbii kunoo eebbifamte. Kunoo har'a guyyaan guyyaa kan kee ta'e eebbifamtee kunoo namni siif wal gahe kan hiriyaas ta'e alii ollaas ta'e xiqqaa fi guddaanis eebba sitti too'e xiqqaa fi guddaanis eebba sitti too'e. Har'a guyyaan guyyaa baafitti fuutu tajaajiluudhaaf hawaasa kee guutu rakkoo isaa furtu quuqarraa buqqaaftu dhimma isaa baasuuf waadaa kan nuuf seentu dhimma isaa baasuuf waadaa kan nuuf seentu. Nama waa beekuutu addunyaa hubaata namni waan beekne immoo taa'eetii gubaata taa'eetii koomaata kam ta'uu jaalatta sumatu filata kam ta'uu jaalatta sumatu filata. Namni waa beeku immoo addunyaan taphaata siistama uummata haala mijjeeffata ifitti gammadee jireenya jiraata ifitti gammadee jireenya jiraata. Namni waan beekne immoo jirutti taphata jireenya sodaata sammuudhaan rakkata bakkayyuu salphata jiraachuu jaalarraa yoo du'ee filata jiraachuu jaalarraa yoo du'ee filata. Ashama ashama wayya ijoollee har'a ashama ashama wayya ijoollee har'a kunotti geessaanii eebbite isaan har'a baga siniin ga'ee khaliqni waa maara baga siniin ga'ee.